amma guyyaa keessaa sa'aatiin 8 ta'ee jira. Oduuleen kenna haaluma wal qabatanii akka itti fufan jiranii. Har'a guyyaa irraa sa'aatii 8tti kan jalqabu waa'ee asoosamaati. Asoosama waa'ee fajjisoo shamara. Guyyaa tokko osoo karaa deemu hiriyoota koo waggaa 3 walirraa turre wal argine. Miira gammachuutiin walitti maramnee wal eegganne. Akka carraa mucaan dubaraa takka isaan wajjin deemaa dhufte. Dhaabbadheen sirboo fi deemsa isii wajji soqe. Hiriyoonni kootis maal taate jechuun miira keessa galanii na ilaalan. Akkana jette ogeettiin jaalala. Dubbiin dhiiraa ijumaan namaa gala. Isin hunduu goraamee na jala. Jettee gadi teette muka jala. Xiqqoo as taa'iin isin laala. Yaa obboleeyyan jaalala. Jetteen innis jedheen ogeessi jaalala. Haasayuu eegalte ofirraa shaallala. Hiriyoonni kootis wal nu barsiisanii deeman nu bira. Wakkasuma seenne miira jaalalaa keessa jarjaran. Jaalala ijoollummaa jalqabaa dhandhamnee sona suneessinee guyyaa guyyaa mi'eessinee ji'oota hedduuf lakkoofsifne jedheen. Jette ogeettiin jaalala ana qalbii koo fuutee naan bararta akka allaattii qilleensarra kottu na dhungadhume na baasi dharraa jetteen. Jedheen innis ogeessi jaalala ati kiyya fuutee naan bararta akka xiyyaaraa ani yoon sagalee kee dhabee ofitti aara halkan abjuun ol jedheen silaal jedheen. Jetteen ogeettiin jaalala garuu nama keessaa ati maal natti goote obboleessa ani obsii kennee jira qaama koo hunda keessaa onnee koo seentee abjuun na qulxuutti akka qoondaa birdilimsii keessan jetteen. Jedheen innis ogeessi jaalala kan na miidhe miidhagina kee dabalataan amalaa fi obsa kee ani yoomsi argadhee of qabbaneessa yaada kee jedheen. Jetteen ogeettiin jaalala guyyaa rabbi jedhe si arguuf yaala akkasumatti jaalala bareedaa koo kan dhaabbanni deemanii guyyaa guyyaa si arguuf jarjara ani jetteen. Jedheen ogeessi jaalala guyyaa hin qabinii kootu konkona shurrubbaan dugdarra ciisu ani yaanni kee gadi nan dhiisu. Jaalalli siif qabu jecha gaarii akkamii fayyadamee siif ibsu jedheen. Jette ogeettiin jaalala tole ergaati jettee nan dhufa halkan kana taatiin bula yaa bulloo koo magaala kolola jetteen. Jedheen ogeessi jaalala gadi taa'imee utuba bareenni caalu bilillee ergasii wal baree rafee hin bulle ofitti as qabee gadhe bokoollee harkaan tuttuqee laale gara duubaallee qaama koo hundaa siif kennee naan jette urugga ji'a meeqaatillee jedhee yoon ofitti as qabu morma isii irraa kan shubbisa fajjisoon akka shishii shurrubbaa se'ee yoon qaqqabu kuni laastikii maali jedhee yoo harkisu edaa moluudha mataan ishii wayni nan nyaatame fojjisoo kee fudhuu ka'ii gadi asii jedheen.